warri harmallummaa kana manaa gannuu yaase dhiira dhiiraatu karmallaa taanu nu godhe wallahi dhiiraatu hayaata keenya balleessa hayaata keenya dammada naamana nagaan qabaate nuffadhu filtara maaf nuffadhu waa kiyyaa siinna beekaa an fuula kiyya kattuu bareedaa gurraatti bareedduudha gabra an shawwadee jiraachuu barbaadu hayaata kiyya keessatti yoon fa akkanatti ingisen federra haadamane la an gurraatti bareeddu wallahi saamuna qofaa inni gadda fuula kiyya la Sekolah fakkaata la finnisan qabu maan hin qabu saafii akkana ta'e namummaa keetiin boone rabbiin keessi uumu dogoggoraan sin uumne maal jechuu kee sammuu xiyyanaati na maal jechuu kee jaarsa qabdaa hin qabu Oromooti yoo hin siima warrummaan gartee harmallaa godheen harmalleessee nuuf dhiira ta'e rabbi jazaachni haa kafalu haa dhiira ta'e ibidda azaabaa keettiin akhiraa injoolii si awuz billah astaghfirullah laazim astaghfirullah maaliif jecha ni beeyta waa abaaruun gaarii miti abaarsi gaarii miti abaarsi dhoorgaadha abaarsi gaarii miti silaa ibiddi sinaa naqachuu hin ka'e hin jiru rabbi sinaa qajeelchu walaa rabbi sinaa qajeelchu haa dhiira ta'e dhiira dhiirti teenya isaanii nu harmalleessee nu fita laal nu fuudhan torbaan tokko nu jiraatan nu fuudhan baay'ee takka jiraatan nu fuudhan nama tokko jiraatan nu fuudhan nama lama nu jiraatan nu fuutan nu hiitan rakkoon qabu hiikuun qaanyee miti waan isin dura beekuun hiikuun rakkoon qabu akkasin na qabadhu garuu immoo dubara fuudhi reefa asirratti hin dhaabe laalaasawa dubara fuudhi dhiirti teenya maaliif akkana gaxaantii taatan maa namaa gattaatan dhiirti teenya maa akkana qushaasha taatan dhiirti teenya maa akka laaftuu taatan meenatti hima isin harmallaa malee hin beeytanii isin harmallaa malee hin beeytanii hin jiran ilma oromooti waan guddiseesi dubra wajji cinqamurra harmallaa fuudhuu wayyaatan akka waan ilma harmallummaa tanarra mi'aa beekuu dardara kun wallahi gize amma tokko dhufee bargaa fuulla sin jaaladhaa sin fuudhaa mee jenna gize wal mari'annu akka waan narraan bu'aati gaa dardaraati dardaraan dubraa miti gaa beera siitaa hagziran jeen harmallummaan bar zigaa sin jaa akka waan narra mi'aa beeku ammoo azaaba harmallummaa yoo nama jabaa nama imaana qabu taate malee harmallummaan azaaba dhugaan sitti himanii nama dhugaa isatti mufeetanii dhageessanii laal ati hoonaan hin jeena ati wattee naa barreessite anaa fi hawaasa wal dhaba laal hawaasa tolchuu fi lubbuu ifiitiif jiraachuu wallabdi ani faannoon taane anamaaran taane amaarumaan lubbuu ifiitti jiraata cooma muratee cooma muree adii uffatee adii nyaatee jiraata amarri fedhu sharmuutee fidee akkasiin nyaataa beeka ana ammoo akkasii miti inta islaamaan intala oromooti hayaa safuun qaba dhageesse foodaa malee taa'uun allaanii intala islaamaati an islaamummaa dhiyaachitti intala oromooti safuu hayaan qaba intalti islaamaa takka intalti gartee oromoo takka jireenya ifii qofa yaaddu garaa ifii qofa yaaddu hawaasa tolchuu fi mataa ifii tolchuu wallabdi mataa ifii jiraachuun mataa ifiitti jiraachuu jedhama si galtee an hatee asee akkas godhee nyaachuun barbaadu jireenya kajibaan jiraachuun barbaadu an waan isatti mun jira harmallaadhaa kullee na dhibbatti harmallaa yaarsan qabdu mutaallaqa hiikamtuudha garuu immoo wallabdi jireenyi hiikamanii jiraatu gaarii miti jaartii abalu jechuurra wayyaa walitti hin dhuftu heeruma feete kajoosuma jira sammuu keessa akka kalaqamu laa osoo heeruma fedhe dhibbaan na jalti wallahi wabillahi karim heeruma fedhuu fi dhugaa himuun wallabdi akkasii naa qabadhu ta'e ammoo garuu dhiirti teenya mutallaqa warra tiiktook irraa kana kabaajise dhiira teenya warra hiikama guddise dhiira teenya akkasii qabadhu naa ta'e hiikuu qofa laalinaa dhiira teenya gizee fuutu dubraan fuutu haadha ilmaa shanii haadha ilmaa lamaa haadha ilmaa sadii fuuti nuti keessa maal bultii keessan teenyu aboo yennaan dhaabbanne aboo nuti gabbaanee ammaan tana dardaram fuudhattee gabbaati abdii qabdi akka fuutu anama yoon itti ni jedhee itti kee mucaa xiqqishee amma 20 takkaan fuudha wallahi maaliif daddara keenya sammuun dalaguu dhiistee jirti dhiira teenya sammuun dalaguu dhiiftee jirti rabbiin jazaa keessan isin haa kafalu dhiira teenya sammuu dhabdee jirti isinumaa zinaan ubba bal'ise wallahi na amana ana kajiba sitti kajibu iji dogoggoraa manzaraa dogoggoraa kana firraa baasaa manzaraa dhugaa kaadha
harmalummaa ka guddisa dhiira teenya ka zinaa guddisa dhiira teenya ka hiikaa guddisa dhiira teenya waan balaa qalaa tana ka guddisa dhiira teenya osoo isaan gizee fuudhan dubrooleen fuudha shadu billaa jaani nuti laal sadii shanii jahii koofete dubruma fuudhate kestiidhaaf wallaahi dhalaan gajjettee si jala bulti hudduu si arraabdee wallahi bultii sidii hindiid waan akka laaftutti dabarsitee bultii sii bakka juttu hin gadinnan nayitu wanummaan dhalaa teenya akkanatti halkanii guyyaa alaggatari oo angabboos daddara kichaneerumaas hin jetti abdi qabdii ni harkattis dhugumatti harkattis angaafa duraa kaa koon kiyya tokko rabbi ramadaa godhuuf ikkam jaa harmallaan oyiruuti kee keessan beensiin jaa akaakuun kiyya kar jaa anaa harmalloote tana lubbuun hin garre alhamdulillah harmallaan oyiruuti kee keessan been achinarraa maqi jaan abbaa kiyya wallahi akaakuun kiyya takkaa kofos kaayyateen beeku qamisas kakkaa kaayyateen beeku abjadii marata abjadii warra jala yuutan kabee tanaa jiraatte ijoolleen biyya abjadii marata martoos abjadii godhatu akkanatti marata akaakuun kiyya sun akkasuma du'e yani abjadii mana wucuu mammaa tanan fadhu harmallaan oyiruuti kee keessan irraan behen jaa silaanuu inni lubbuun jiraata oyruu isaa keessan bu'aan harmallooyte wallahi laazim isaa lubbuun jiru sun harmallaaye silaa oyruu kaa hoyyaa keessan bu'u buna qabaa beekte kaa hoyya buna narraa goggoysite harmallaan oyruutii keessan irraan behen jaa maqachinarraa kanaafuu wanni biyya teenya riskii dhoorkee biyya teenya akkatti gartee iimaana irraa fuudhee dhalaan bultii keessa qobachuu diddee namni wal shakkee dhalaan teenya tadeemtus shakkii wanni fidee harmallaa fuudhu dhalaan hiikkannaa hiikuu guddisuudha dhalaan gisa shakarte jaagurraan qabdu gisa belbelte gisa kaafatte naasitti malekkilikkiidha dhalaani yoo maallaqa qabaattee dhiira bittee heerumti faayidaa isii fuulduraa jaaddu dhalaan alaa kulli dhalaani waan fuulduraa jaaddu irra baay'ee akkasii afaan haayattu malee haayuun qabaa jettu malee baay'isee akka dhiiratti waan takka ragga dhaabbachuu hin qabdu dhalaan waan takka ragga hin dhaabbatu kanaafuu oromooti yaa dhimmata dhiiraa yaa dardara keenya yaa qaccee keenya dhaggeeffadhu gasitti hima harballaa inumaan fuudhin naas hin jee harmallaa fuudhuu rakkoo harmallaan fuudhuu niiraa kan kee kuma lame yaa warra suutii keessattu dhaggeeffadhu maammadoo yaa maammadoo sin beekaa akka telaffaatu maallaa kana gaala eeyidee re'ee eeyidee lukkuu eeyidee dalagaan tana biyya arabaa ni beeyde staraa yoo dalaydee oo keessa faa dalayda kuma lama kan kee warra isaanii nyaachitu san keessa kaayyoo takka quraanaan biti masgida qaaddu quraana rabbiitiin biti masgida kaayyadoo dubra dhabdi dubra fuudhi obboleessa kiyya harmallaan si bulchuu barbaadda siin eemaramtu harmallaan gacheettee siin bultu yoon si jalaa bees mana madaamin qabaddi yoo mana madaamii bees dardara neerumaa sin jetti hoon isa bees dardara neerumaa abdii qabdi haa jallattu haa diriirtu dubra si dura nama tokko qoroffallee haa taatu sidaa dubri hundi qoroffeedha qoroffallee yoo taate dubruma san fuudhi haadha ilmaan takkaa taatus maal rakkoo qabu mee dhaluma takka haasaysiisiiti dhaluma takka haasaysiisi dhaluma ishiin haa taatu dhala haasaysiisi maal ijaarsa fayya laabaate jeen mee waasitti immoo mee dhaluma takka haasaysiisi yaa kuullee kijibduu naan jetta guyyana nama na qolseen ta'ete mee maaliif jaarsa kee laabaatee jiin hunda badii kana jaarsa kee sun akkanaati etin bee wallaahi sabbaree siin jetti takka badii kana isiin gootu na'amani wallaahi laazim mee ati harmalluma cufa gaafadhu maaliif sii kana duratti if gartee badii isii irrina sii garsiisuun feetu ammoo ta bel gootee isii ta bel gootee ibidatti keessa jaarsa jalaa deemte isii si galtee hin himtoo qadalaan feete anuun himu irrina kiyyamaan fedhimu irrina fi eenyutu himuu fedha namni ifamu hin jiru kaa kijiba kijibne malee kuulee nuu kijibette fiqaadana gaafattanii isiif hin kijibu yeroon akka mataa kiyya kijiban anuu irrina kiyya baasuun fedhu ilmi namaa rabbiin taane namaa irrina qabu irrina kiyya san akka geeleen kiyya gartuun fedhu muushisnii miti isin daawwattoota kiyyaa miti takkaa namicha na fuudhuu deemu kan hin janaajjanuu miti geelee dhiyyaan faanituudha intala itu kudhaniiti dhugaa sitti hima garaa kiyya wallaahi geeleen xiyya haga nagartu garte nin kofla wajjin nin taphadhaa irrina kiyya arguu hin barbaadu irrina kiyya garsiisuun fedhu geelee xiyya waan garbu sana laalta nama koflee taphatu nama maarree
خوف لين تبدا خوف لا في هجتي في رفجو ولبت تنافو انا هجتي في دبرستي وان كان نيف وبلي سخيج تجار سجفت رملان رودي تجار سجفت جرا تجار سجفت تجار قامر رافت تجار سغرتي جلا بلو دبت يفتن فودن يالا ما دردرا فتن فودن لال دبر فوريتي قجل فد عمل خيبر سيفد عمل خيبر سيفد سوسو وجبل isino amatu masadi amatu malamento ko somnan sambo de shif kajelt bultin to netti mi addemti ala kana walla ala demti dana ta gizi herumte dafte bulti tan barat akuma ala sana netti mi awa khof la ta bahiri wajib shannan umare dala je chun jolle guddete ala kulli al dala chun jolle guddete amantu somno batus kadamma nama be khan fakada yani na magli kabu garumo وانا بليليكي تكلنا سبو باتو وانا لا قبض سنين دابو انس تيغلتي تنافو دلا وان سين دبتو دكانتي وان halka وان وفين دابو جان تنافو دبرا فودي امالا خيبر سيفن هرملا فوتي ديكالارتي توقفا ديكالا نبايسن هرملان إذا أتيخاتي هرملو متنا فوتي هرملو متنا فوتي دلاني خما قلتي بيجابد ميدان تو جوجو رومي روب نني منتا رومي روب لا رومي روب دي قالان باي تغافا رامبا يتغافا غرتي كنا تكا ورا صانيفون القم ترى منكم بدات دي مرها من ربي والله والله هرملان على في بانا يجمتو على في بانا عرفت سنديزي ربي نبدا لنزيفد هرملان فودينا وليداما إيسا هرملان توتاني وفوتن هرملان مالتو قوتن بيجيب اللي يسر ملاني ايش يقول لي ايش يقول لي شيخ يقول لي شيخ تيك توك يعني فرق وابا يفودين هرملا فودو اللي قالوا وركام ديك شريعتي هرملا يو فودي دي تري هندو مفوتن هرملا دلان جارس جلان ديمت ونين جيف اما سو دربيا كان فكانيا فرد داور سودي خدي جتني بيتني والله لازم هرملا هم فودن ور سودي ابينها قبا تاني فدان سادبن والله مسكين سعودي لا مسكين تناخراجو قسلا مخينا كورولا تتناخنا كورولا مخينا تناخنا فقطو قم اجو مخينا تين فقطو جابدو تغبو سعودي خيسات اجو تسلامنا قمنا سعودين والله دبر غتي اراغدي دبر فراسن كدته خيسنا لا لا جيفو رمله والله رملان فول akka nasiibaati armalaan heerumuun carraa lammaffaa dhalaana heerumti argachuun akka nasiibaati suudii keessatti hayyee akka addunyaatti biyyi hiikaan ittiin baay'anna isa tokkoffaa addunyaarraa suudiidha kun ammaan tanaaf googil godhaa deema wasa kila bargaa qabaattan googil godhaa deema zamana wal qaanyee sana akkanatti ifaabilisatti deema googil godhaa hayyee deema googil godhaa maaliif dhibeeta dhalaantu bar su'uudii jalaa dhalaan baatee jechuun namichi sun badaa ittiin akhiraa jechuudha bar maaliifu ni sabbarti gabbaatu waan hin heerumneef muka biccabsitee ijaarsa isii kana sabbartee mana isii kana akkana fakuula fakkeessitee jechuun qabeenya maarra hin jeena laa qabeenyaaf sabrii wallabdi jaarsa isii kana jala sabbartee hamtuuf toltuu ishiyettee fudhattee jechuun wallaahi laaziim ilmaan dadhalti dhalaan suudiidha. وأنا مجرين جيت تولي سير فكاتيمي أنا بيخا لا سعودي ورنا يلا بيخو دبرتي بيخا والله وصلنا لا سعودي هذا أنا لما كانت ترملوا ما أريد يوم تديمو ما نفوس صبري كساني سننكبو والله صبري سعودي لا سعودي ربي غنى والله ننكب نعم نكون كذا ديبته مال جته لا دلائدو هايته بس أنا ناجر سفكاتي والله سعودي خسر لا سعودي بس أنا ننجرات تكتك هو هذا ماله يو جار سكنا فو جته يتوفى هكذا لا معلش تتني سما كان فرت فخنا والله معلش تتني أنت جزء إنك ترى كانت تولسينه لبانا خنا وانا خيسة ولا خنا يو زاجا كست كبينيا بودف نانجيرا كبينيا في صبري ولا بدي أجلس هنا كست رفع سلام عليكم ها حبيبي ولا خنا قول لتيت زاجا خو قول برا قول لتيت هارود دبت وش براتي نيتي تجاجل سمالي تجاجل سيو إذا جلابات هنا كتورني بيتي نبيت
Dhalaa ta'e talfuufa godhee akkanumatti jaarsa dantaarra haatee boodan taakeeti wanni ishee jechisiisu maal ciqilfattee dandaateetiin jettuuni. Dhalaan gari gariin dhalaan Oromoon hin beekaa baran. Dhalaan Oromoo gari gariin akka ciqilfattee shishaa aarsaate gizinni meeqoon qoqee nu kan isheen dalagaa olee dhufe miilaan qabdee deemachi fardhattiin miilaan. Harkaan illee agarsiiftu miilaan akkana agarsiifte ta'uutiin. Hin gara dhalaa akkasiisin. Shisharraan kaatee jaarsaan kannitu. Shuroo balte shuroo takka markaan reefu godhee irraa nyaadde takka jiraatee machi fardhattu jira. Amma jifa koo kana wajjin nyaaddoonni jeen amma jimana afaanii qabaatiin danda'attiin. Tuffisa hundoonni fidanii beeyta. Dhiirti teenya dhalaa muxallaqa fuudhuudha. Wanni waan san babal'ise dhalaa muxallaqa fuudhuudha dardarri keenyatti ishaa nama 20 takka 25 kun. Muxallaqa dhalaa heerumti dhalte. Wanni isin wali guurratan kun dhalaa abdiitti godhaa deema akka labbaatu akka hammallooytu. Akkasi beeku. Akkasi beeku. Kanaafuu dhalaala abdii dardara keenya ala yaa hojjetti isin wallee gammaa yaada kannattanii. Yaada qabdee yaadna kannattanii warra keessattuu warra Suudi Arabiyaa keessa jirtan akkuma rabbi sana dhaabbattanii yaada kannattan. Wanni tun dardarri keenya harmallaa fuudhuun nu goddaate malee dhalaa baalagee miti jaartii reediidha eenyu maqaan keen jaartii reedii irraa qabdu jechuu kiyya laal dhalaa baalageen jeena dhalaan baalagaa hun mirga akka hin feete harkachuudha dhalaa wannummaan baalageessee amalan qabna isii jijjiirsiisee safuu haadhaaf abbaa dagattee jaarsa isii akka feete qubaatti godhachiiftu gabboos sagalee yaada duuba rafa sin jetti dardarre yoo kunkute kanana yeruma kanana yeruma dantaa sin jetti gabbaatee beetno beene bitatti fuula isiin dibatti barcaa isiin teessi maasalama isiin gise gabbaatu hojii jirrachuu saamunaan dhiqachuu qofa haganuma isii barbaachisa samboota mucaama 20 takka kadhaloota isaa beetuu isii fuudha waan taateef bultiin ittiin qabdu jechuu kanaafuu dardarri keenya harmallaa irraa eeggannoo godha harmallaa anarraa taakka waan adiiftan ana mata jaafsar harmallaa beek garuu immoo jiree hayaanni ilmooti akka toluun fedha hayaanni gartee fuulduraa akka toluun fedha si galtee anumarratti himta addunyaan gaheettee dhaabbattu itti fufti addunyaatti dhiifne biraayana garuu toltuu dhiifne biraayana bareeddu an akka mucaan xixiqqishan tokko na fuudhuun barbaadu heerumti heerumti qulleen kumna bissi bilchaatte fakkaatti namayyuu kajeela qullee garuu immoo garaa rabbiin qarrabane haqa dummachuun waan takka sin daangeessu koo taada kanadda